አሞዬ ከራ ዋንጆ ሴጠና ጨብሴራ ጨብሴራ አሞዬ ከራ ዋንጆ ሴጠና ጨብሴራ ጨብሴራ ኤዬ ኡልፊና ፋንጎዳን ክርስቶስ ከራ ኡልፊና ፋንጎዳን ክርስቶስ ከራ ገማዳ ድንቃኔራ ኡልፊና ፋንጎዳን ክርስቶስ ከራ ኡልፊና ፋንጎዳን ክርስቶስ ከራ ገማዳ ድንቃኔራ nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii annagaa galata waaqayyo baga ifa duraa kan gooftaa fi fayyisaa keenya qoricha keenya Iyesuus Kiristoos nagaan geessan jirtu. Innaa ayyaana akkamiin isiniin jedha obboloota keenya ayyaanni nu bira bareedaadha. Buna danfisna. Buna danfisaan jirra sirriitti mul'ata fakkaata. Sirriitti dabboo qopheeffannee sirriitti fandishaan nagareedha. Kottaa buna dhunna wajjiniin. Kota buna dhugaan isiniin jedha. Dura ayyaanni kana fakkaata galatni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kunoo yoo nageenyaan isiniin jedha. Waaqayyoo isa guyyaa irraa jimaa isaatti fuudhee maqaa waaqayyoo abbaatii kan galatoome nuuf haa ta'u. As keenya jirra. Baay'ee nama gammachiisa ayyaanni yeroo jalqabaaf gaa'ela keessatti arrata ayyaana kabajaa jechuudha. Yeroo jalqabaatti gaa'ela koo keessatti ayyaana kabajuun isiniin jedha ishee. Innaa kana isiniin jedha. Mucaa tokko inni jirti ijoollee abbaa ishee jirti. Innaa kottaa buna dhugaan isiniin jedha uumama keessanii iyyuu. Kottaa buna dhugna. Gaafa bunni dhoo kottaan isiniin jedha isin affeereera. Buna ayyaana dhudhu mul'attu. Buna boloddi biyya nama keessa jirtan immoo yeroo akkasii jajjabaadha. Waaqayyo isin agargaaru. Waaqayyo mana kadhaan eegee biyya keessanitti isin agarsiisu isiniin jedha. Warra biyya keessas biyya keenyas waaqayyo nagaa nuuf taasisa. Baay'ee namatti dhaga'ama yeroo ayyaana jechuudha. Sagalee jira garuu dhiifama. Waaddanyoowwan jechuudha. Kana walumaa na qabu. Wanti kun na jalaa siqeeyyooti iddoo as butuun irra ture. Innaa kana fakkaatti ayyaanni isiniin jedha. Kottaa nyaadhaa, kottaa dhugaa. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Maal mul'atu haa ta'u? Buna baay'ee gooftumaadhaan immoo jedhina ishee ijoollee biyya bunaati. Buna baay'ee
Este abafutaan jedhin achuudha. Kamera maanii qabnu garuu isinitti mul'atu fakkaatu hundi fotoo gal. Kamera waan namni namatti fakkaatu yeroo jalqaba. Anu hundi bakka dhufee miti baay'ee sodaachisu. Amma kana gadi ta'an. Argamte. Bekee duusa. Nah, sitti lokko hojjedhan jira jechuudha. Yeroon hojjedhu maal kan waan ta'e waraabuun hin danda'amu. Kana fakkaata ayyaanni. Kana fakkaata dhumni kuwas ga'ee jira. Qottaan dhumna walirra. Dubartiin kana. Argitanii? Kana fakkaata jechuudha. Innaa keessumaa waan hin qabu xiqqoo isheen jechee qabe jechuudha. Karaa sirriitti sagalee isinii waraabuun dhabe. Waca gabaasumaan sagaleen koo dhiifama. Mana bulichi mana gaaraadha. Amma kana mana mata buna kaa'u. Innaa waan ani itti baay'isee jechuudha. Innaa kana fakkaata ayyaanni galata waaqayyoo yeroo jalqabaaf dhugaa ayyaana reefii qobaatti dabarsa jechuudha yeroo jalqabaaf garuu baay'ee koo ayyaanni nu ijoollee biyya arabaa turre dhugaa dubbachuudha. Ayyaana gaafa qabaa dabarsiidhaan akkuma noormaalii wayii itti fakkaatu sababiin isaa beela waan ta'eedhaaf biyya nama keessatti yeroo baay'ee waan dabarsine waan tokko namatti fakkaatu maatii bira jiru minaamini fakkaatu akkuma nama bakka mana keessa ture akkasitti isinitti fakkaata jechuudha. Kanaaf haala namatti hin fakkaatu garuu yeroo jalqabaaf mana gaa'ilaatti akkasiin ayyaana dabarsaa jira jechuudha. Viidiyoon immoo isinii waraabuun tasmaanaaf hin mijanne kanaaf hin dhiise jechuudha. Kaameraan illee baay'ee nama jannatti kanaaf iyyuu kottaa buna dhugaa wajjin dhumna. Buna akkasittiin bareeddee baatee jirti ni jedha. Warri buna jaallattan kottaa nan dhugantu biyya jechuudha. Isinitti odeessuma buna kana bu'ee naan hin qaxxaamtu. Naaf akkasiin jirtan hundumatti waaqayyo isin faana ta'u waaqayyos nagaan eegee obboloota biyya namaa qorumsaa fi gidiraa keessa jirtanu waaqayyo nagaan eegee biyya keessanitti isin eegashu. Nagaa biyya keenyaaf waaqayyo nuuf buusu. Bakka jirtanitti gooftaan sinatti isiniin jedha jabaadha waaqayyo isin faana ta'u hundumtuu hin darba. Waaqayyo waan godhu hundumaa gaarummaadhaaf godheedhaaf amanaa fi jabaadhaan isiniin jedha. Innaa kana booddee immoo fedha fayyama waaqayyoota. Viidiyoo tokko wajjin hojjennan isiniin jedha. Nagaa naa tahaa walitti deebina. Baay'ee ayyaana gaarii.